hello. Hello? Kun amma gadi bayuu fi dhufuu fi. Obboleessu dhiifama. Dhiifama? Dhiifami kamaali? Har'a sii fiduu danda'u dhiifama nama bira hin deeme. Ati soofaa dullacha tokko naa fiduuf jecha yeroo maraa guyyaa natti himta boor iftaan sii fida naan jette akkasillee naan jecha qarshii sitti kenne har'a guyyaadhumaati har'a fudhatta naan jette ammallee dhiifama naan jetta? Ayyee guyyaa lama booda sii fida ayyee dhiifama. Guyyaa lamaan booda? Eeyyee guyyaa lama booda. Soofaa dullacha naa fiduudhaaf guyyaa lama ammallee naa qabda torbaan tokko walallee si eegee tureeti. Ati nan beektu jechuun mabritti iyyuu maal akka godheeraan. Maal goote? Homa jechuun obboleessa kiyyayyuu ka haalan jaaladhu hin dhabeeni. Hayyee guyyaa lama booda si ergaa. Hayyee guyyaa lamaan booda si eega. Namaan na ergita? Eeyyee. Hayyee. Yaada akkamiiti kunilleen?
ambar ganama kan keetii irraa fuun ganama baran saayikilee oofate ispoortii dare inni kun booda okay ciao. Haala rifatteemi rifannooti kan kee fuula kan keetirraa beeksisa miimooriin namaallee nama ajaa'ibsiisa namni yoo badaa namarratti dalage dafee dagata garuu ka irratti badaa dalagan yoomuu hin dagatu. Ati jecha tokko hin dhageenye natti fakkaata nama dhahur ka dhahamuttu caala badaadha. Amma yeroo kanatti jecha tokko sirraa dhagahuu hin barbaadu. Bishaan danfu keessatti gaandidduu ofii hin argan. Akkasuma nami aalillee ofii hin argu. Wanni hundaa fuura dura si deeme mi'am garuu callis! Tiger. Tana si liqimsiisa. Nama nagahaa fakkaattee maal akka ati dalayde nami tokko hin beeku. Wayita amma waan badaa sirratti dalagan si dhukkubaami si gubaami. Amma callisteemi wayita kan dubbii kan kee hin danda'ani. Rasaasa kana argitee jennaan hantuuta bishaan keessa bu'e taateemi. Rasaasa kana nami arge nama kamiyyuu dhiisi nami gurra hin qabne hin dannasa. Atillee nama ajaa'ibsiista. Wayita dubbattu dubbii gaggaarii dubbachaa garuu dalagaan kan kee qalbiin tiyya amma waan naan jettu kana mara amma asitti silaa si haa obaasu. Garuu dafee sin obaasu. Ajaa'iba. Wanni hunduu si ajaa'ibsiiseemi. Ana akkamitti as dhufee waan ati dalayde hundallee si ajaa'ibsiise. Garuu atiin akkamitti waan akkanaa kana dalayde? Wanni hunduu akka ati yaaddu miti. Callis gad! Dubbii kan kee tokko sirraa dhagahuu hin barbaadu. Kinniisu waan mi'aaha namaa kennaa nama iddaa. Atillee dubbii mimmi'aaha dubbachaa nama miidha. Dubbii kan kee tokko sirraa dhagahuu hin barbaadu. Callis gad. Callis.
Eenyutu sitti bilbile? Jaalalleetii biqaala wanni takka sitti hin dhagahamuumi? Waan waa balleessite iyyuu hin seetuumi? Akkamitti sitti dhagahama duraan? Hin nyaattaa, hin dhuydaa, jaalallee qabda. Sa'aatii 24 luka ol fannistee moobaayila olii gad ooftaa. Maaltu sitti dhagahama duraan? Har'a akkati biizii taate jaalalleen tanteetuu qubaan qabdu. Har'aan biizii dheedhiin itti cufi. Dalagaarra jira. Firiijii qullaa bira teettaa?
waan akkam akkamii mana keessatti guuratte nalalin as teettee foon nyaachaa TV ilaalta. Diqqollee namaan naatu. Ani yeroo maraa kana ajaa'ibsiisu. Nama badaa gootee gaarii wayita of gootu. Ati dubbiin kan kee yeroo hundaa mabrittii kana dalage mabrittiin akkana ta'e. Namni wayita gaarii of godhee keessa bahee taru badaa ta'a. Badaa bichaa ta'uu osoo hin ta'in guutumaan guututti badaa ta'a. Diqqeennarraa hagammaa waan an dhagaye kijiba. Diqqeennarraa kan dhagaye aduun hin seenti jedhan. Garuu kijiba. Aduun hin seentu. Ardiitti irra mara malee. Ka akka keetii baay'attuu jiran malee ka akkas jedhee yaadu. Nama tokko yoo leenca jetteen nami suniin gammada. Garuu yoo bineensa jetteen nami suniin aara. Garuu inni kanan beekuti leenci illeen akka bineensa ta'e. Ati illeen akkas namni siin nama gaarii jedha. Garuu ati kanan beektuti nami siin akka nama badaa jechaa jiru. Dhugaan kanaati ati badaa. Ati diqqeennarraa waan badaa dalagaa garuu nama duratti gaarii of goota. Yeroo daa'imarraa haga ammaa akka ati na sodaattu hin beeka. Garuu akka ati akkanatti na sodaattu hin beeku ture. Ahaa dhiifama hin beekte takka takka waa dagadhaa. Ka akkanatti gadi siteessisettuu kanaami. Wayita kan silaa ta'e eenu taalta. Anuu san beekatii keessummaa kana qabadhee dhufe. Keessummaa kana qabattee wayita mana namaa dhayxu nama wal barsiisuun hin barbaachisu. Nami kana arge isan beekanii. Kun nama tokko hin beeku. Obboleessa, hiyyeessa, dureessa. Nama tokko hin beeku. Nama karaa isaa dura dhufe. Ammuma sitti mee hin jiru. Kun nama tokko hin beeku. Balleessaa qara balleessite irratti balleessaa biraa ofirratti nuumiin. Murtiin isaa guddaa ta'a. An ka akkanatti amma si qabe kana akka ati balleessa kan keetirraa barattuufi miti. Akka ati waan balleessite hundaa yaadattuuf. Ammallee garuu balleessaa qara balleessiterra balleessaa biraa ofirratti dabaltee jennaan dhumi isaa gaarii hin ta'u. Amma maaliif akka balleessitee of gaafattuuf? Boodarra ammoo murtiin isaa waliin laalu. Ammaaf garuu dogongora diqqoo isaallee akka hin dalayin murtii badaa argatte.
Kottu as. Dafii ol ka'i. Kottu as taa'i. Bishaan dhuguu barbaadda? Haga reeftanarra haga bishaan asitti gadi naqumaa callifte. Bishaan mana kanaatiyyuu akka ati dhuydu hin barbaadu. Ka'e ol. Deem. Deem bakka bareedaa kan keessan taa'e. Nyaanni beestiidha. Eenyutu hojjate? Jaalalleeteetu si hojjate? Hiyyoo. Zii. Eehee. Jaalalleeteetu si bilbile?
hiriyaa kiyya maal har'a namni tokko quban qabu akka ati hojiirra jirtu jalaa kaasee ispiikara irra kaayas darbe. Hello. Maa bilbila kaastee nama ilaan dubbattu ati buleessu. Biroo sapiraayizii sii qaba. Maali biroo? Sagalee kan keetii fi sagalee moobaayila kan keetillee dhagahuu hin barbaadu. Rasaasa kiyyaan makkanaan balleesse. Yeroo biraa garuu wayita balleessu amma sirratti balleessa. Waan biraatti amma olii gadi hin qabu rasaasa kiyya. Ka qabu sirratti. Dubbii takka dubbattee jennaan akka moobaayilii tantii tana addaan si baasa. Bishaan callis jazbaa waan ansiin jedhu takka siin galuumi. Kayoon ka biraa eenyutu as jira. Taayigad jazbaa akkasitti miti ofirra gattaa'e. Akkasitti ol ka'i gattaa'e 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 akka lukkuu jedhe kukukuku ati waggaa hundaa mana barumsaatti tokkoffaa baata akka lukkuu jechuu maaliif beeyta karaa salphaan sitti himaa akka lukkuu ta'uu gurra qabadhu. Takka akkana taate hin beeytumi an waggaa maraa mana barumsaattiin kufa kufuu bichaa osoo hin ta'in adada barsiisoti sagantaadhaan jijjiiramtu akkanatti akka lukkuu na godhan gurra na qabsiisan. Isin warri barumsaan cima maaliif beeytan akka lukkuu ta'uu hardha ta'i. Edaa ati bishaan bombaa hin dhuydu bishaan laastikii dhuyda hagareef tanaa anka bishaan bombaa dhugumaa callifte
Anke suma kan keeti miti laastikii bishaan laastikii hin jira bishaan boombaan dhuginnaan hin jettu. Qabadhu. Akkasuma qabadhu. Bishaan osoo jettu anallee na dheebochiista. Kubbaayaan buna keessaa dhuge mee tokko asirra kaa'e. Qabadhu ati qabadhu akkasumatti. Silaa keessaa dhuyde si obaase. Chaansii qabdan mallee qabadhu. Chaansii gaarii waan qabduuf akkanatti qabachaa jirti. Bishaan akkam qabbanaa. Kayol. Bishaan dhuguu barbaadda? Dafqa kan keessan dhugu akka sirratti hin goggoy. Balleessa ati balleessitettu akkanas si keessaa yaa'aa jira. Kana dafqan se'in. Balleessa ati balleessitettu akkanas si keessaa yaa'aa jira. Nagaa si dhagaamee mi'am? Afaanin akka ati dubbattee deebii naa deebistu hin barbaadu. Amma bakka dhaabatti sanitti yeroo sadii olu taali. Argite? Amma si gadhiisee jira.
Garuu maaliif bineensi jalatti nagattee baqattee ati? Mee yaadadhu mee? Maal taate? Lukoon na cabee natti fakkaata. Hayyii amma deemuu hin dandeettu jechuu. Nagattee deebiin! Dafqii kan kee dhiiga sirra jirullee sirraa qulqulleessi. Eddu hiriyaa keeyattu soofanaa fi anattu qara bilbilee itti hime. Isattu si fide nama biraatiin na erga amma soofaa. Gadi taa'i. Sakandii takkaaf amma chaansii sii kennee jirra waan dubbattuu barbaadde dubbadhu. Bishaan barbaadde. Amma chaansii sii kenne kanatti illee waan dubbattu takka hin jiru. Dhiifama naa godhi illee hin jettu waan balleesse dhiifama naa godhi naan hin jettu. An dhiifama si hin godhu garuu jechummaa dhiifama jedhu son su keessaan bahu. Ka guyyaa lama obboleessa kan kee waliin mana kana keessa turtettu sitti dhaga'ama. Kun balleessaa sitti fakkaata. Ka ati balleessite hagamma wanta akkasitti hin dhagahamne. Ka ati narra balleessite irra kaan sirra balleesse kanattuu sitti dhagahamaa jira. Sitti haa dhagahamu. Guyyaan lamiin anas keessa si qabe kun jiruu tantee hundaa waan as keessa si qabe sitti fakkaatemi. Jecha namummaa jedhu of keessatti hin qabdu ati hin beeytullee. Garuu jiruu namaa balleessitee wanta akkasitti hin dhaga'amusi. Ani obboleessa akka kan keetii hin arginellee dhagaheellee hin beeku ka waan akkana badaa namarratti dalagu. Amma ammaatti illee balleessaa balleessite wanta akkan jettu bishaan naa kenni jetta. Yeroo hundaa naan morkitaami. Na mo'achuu yaalta.
Mabrittii mo'achuun waan hin danda'amne osoo hin ta'in waan hin fakkaanne. As keessatti shabtaa. As keessatti shab. Bakka baatuun takka hin jiru hin beekan baatu na jala. Hin baatu na jala. Sittiin fakkaatiin kottu nagahaan gabbay. Nagahaan gadi bay. Gadin baatu na jala. Kottu nagahaan gadi bay. Chansii ansii kenne kanatti fayyadam. Na jala bahu yaadde.
Waan na jalaa baatu sitti fakkaate? As keessatti si dhumatti. As keessa si dhumatti. Hin baatu na jalaa as keessa. Hin baatu. Na jalaa hin baatu. Nagahaan gadi ba'i. Ana bira maal akka jiru beeyta? Ana bira maal akka jiru beeyta? Gadi ba'i. Nagahaan gadi ba'i bootaa kan keessan ta'i. Nagahaan gadi ba'i. Achi keessatti naftu. Achi keessatti naftu gadi ba'i. Gadi ba'i. Baniiti kottu nagaha bakka kan kee taa'i. Hin bahu. Hin bahu. Hin bahu. Sagalee kan keen jaaladhuuti hin dubbatin. Amma mana fincaanii keessa teettee waan bakka guddaa na dhukatte seeta. Gad hin baatu. As keessaa nan baastu ati illeen. Gabbaa'e. Hin bahu. Ati nama akkam jazbaadha. Waan an harkaa qabu beeyta izi. Hayyi achi keessatti shamtaa'am. qarshii mana keessa guurtee bira teetta. Ammarraan achi argattu qarshii tanallee. Ammarraan achi argattu. qarshii tanallee karaa gaariidhaan akka ati hin fidin anillee beeka. An si jib. Diqqeen narraa si jib.
Diqqeennarraa waan an barbaadu hundaa sittuu na jalaa fudhate. Yoomuu si arguun barbaadu an. Diqqeennarraa si ajjeesuu barbaade. Bosona keessa akka si gate bireensi si haa nyaatu jedhee si gate. Baay'ee dogongora guddaa dalage. Silaa yeroo san bosonuma keessa si ajjeese anummaan harka kiyyaan maallaa qaba. Diina kiyya bira ga'uudha balbala mukaati miti balballi sibiila iyyuu anaan dhoogu. Ati natti mufattee saniif waan akkasii san narratti dalayde jedhee yaade. Ati edaa diqqeennarraa an ajjeesuu barbaadde. Ati obboleessa kiyyaa miti Har'a taphi kiyyaaf kan kee dhumatee jira. Ana awwalallee sitti himee jira. Mabrittii mo'achuun waan hin danda'amne osoo hin ta'in waan hin fakkaanne.